dubartoonni roga hojii maran yoo hirmaatan bu'a qabeessummaan isaanii wallaman gaafachiisu. Maatii hawaasa tokko keessatti gaheen haati warraa manarraa hanga ooyiruutti dabreetiis hanga biyyaatti qabdu kan akka laayyootti ilaalamu miti. Kanumaan wal qabatee haadholii sadarkaa maatii fi araddaatti akkasumas sadarkaa naannootti jireenya isaanii fooyyeffachuudhaan wabii midhaan nyaataa isaanii mirkaneeffatan kanneen bulchiinsa Dirreedawaa naannoo Somaalee fi naannoo Harariirraa walitti babaaniif dhaabbanni Sustainable Environment and Development Action yookiin immoo SEDA jaamu ministeera qonnaa fi Oxfam Itoophiyaa waliin qindaa'uun marraa 18ffaaf badhaasaa fi beekamtii kenneefiiti jiram. Sagantaa kanarratti argamuun haasoo kan taasisan ministeera qonnaatti daayirektarri dhimma saalaa fi koorniyaa aadde Gannat Mahammad garaagarummaa koorniyaa jiru dhiphisuudhaan guddina biyyaa mirkaneessuun akka danda'amu dubbataniiti jiran. የጾታ እኩልነትን በግብርናው ዘርፍ ገራገሩማ ሆርኒያ ደሜ ቆናት እንጅሩ ለብሱን ይደንዳሜ ኢትዮጵያን ዶላር ቢሊዮን አጠቀጡቃተክ አካርገቱ ቆረኖን ያገርሲሳ itti dabaluudhaan aadde Gannat dubartoota walakkaa kutaa hawaasaataan damee qonnaa irratti hirmaachisuun guddinaa fi misooma biyyaa keessatti gahee olaanaa qabaachuu ibsaniiti jiran. Seetoonni hundu boota la yisaattafaallu. Dubartoonni damee hojii hundarratti hirmaatu gama damee qonnaatiin dhiiraan wal bira qabamee hoggaa ilaalamu. Hirmaannaan dubartootaa 77 kun sababni ja'ameef dubartoonni mana keessaa fi alatti hirmaannaa dhiiraan wal qixa waan qabanii fi akkasumas itti gaafatamummaa dachaa waan qabanii fi. Haadholii gootota wabii midhaan nyaataa tahanii badhaafaman keessaa jiraattuun bulchiinsa Dirreedawaa aanaa biyyoo Awwaallee Araddaa Bakkee Halloo aadde Asnaa Mahammad isii takkam. Aadde Asnaan erga hirumtee bultii ijaartee booda maallaqa xiqqaa qarshii 300 daldala jimaa irratti bobba'uun hojii jalqabdeem. Abbaa mana isiitii wajjin marii fi marabbaan wal mari'atanii damee hojii qonnaatiin lafa qonnaa qaban irratti kuduraa fi muduraa misoomsuudhaan beeylada horsiisuudhaan baadiyyaa keessa teessee arra kaapitaala qarshii miiliyoona 10 lakkaa'uu dandeesseeti jirti. Akkatti maanti biraa kuma 60 kuma 70 fa'aa oomishanna. Boqqolloo tana ni facaafna hin gurgurru manuma keessa hin nyaanna magaalaa irraa hin binnu jechuudha. Taa'uuruu facaafannu tan. Mitaasis takka takka jireenya nyaataati fayyada madaalamaadhaan ni nyaanna. Dinnichaa shunkurtaa ampiin magaalaa keessatti hin gurgura gabayaa qaalitti. Maallaqa kana bitatee osumaan walii qabu osumaan walii qabu qarshii 300 baankii geessee naqe. Awaash baankitti. Eeku sadde haama dukaanaatis homu ol dalagu jira jireenya xiyyaarraa hin fayyadamu waan hin lubbuun tiye lafa yoota kata karraa hin bitadda haan qusannaa irraa dukaana kanaas baadettiin kuubii kun shan irraa deema baadettiin kun shan kuubii irraa deema akkasittiin sadarkaa tana gahee. Haati daa'ima jaha aadde Asnaan arraa ifirra dabartee haadholii biraatiifillee fakkeenya gaarii ta'uudhaan dubartoota eeggattummaa jalaa baasuudhaaf muuxannoo isii qooduudhaan maallaqa liqii kennuun gara hojii galanii akka if danda'an taasisaa jiraachuu dubbatti. Dubartoota akka xiyyaa saayiboota xiyyee geeloota xiyyee if jala qabeetiin haa maallaqa hin qabne tola akkana taa'uun rakkoo qabdi harki dhiiraa eeggachuun azaaba dalagaa daacinkii firaa jijjiiraa jennee maallaqa liqeessaa fi akka hillee lukkuutiif cufa bibbitatanii faayidaa jechuudha akka xiyyaa kana akka geeniif nama shammoojaan if jala jaaree jira. Wajjin dalagan. Dubartoonni harka abbaa warraa taa'anii eeguu qofa osoo hin taane carraaqqatanii ifis ta'e guddina biyya isaanii keessatti qooda isaanii gumaachuu akka qaban aadde Asnaan dhaamsa dabarsiti. Akkaataa qabeenya horatanii fi tattaaffii taasisaniitiin haadholii sadarkaa takkaffaa baaniif badhaasni qarshii 20,000 kan sadarkaa lammaffaa baaniif qarshiin 15,000 kanneen sadarkaa sadaffaa baaniif immoo badhaasni qarshii 10,000 kennameefiiti jiram.